الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، وبلينك يا خن سلامة. ربي المانا ما خنا وقاني في أمو دورا غرتي آدم وميكم أنا منك افتنو غرتي بيه آدم يغيرو ديرتو تايمو دا خبا إسا غرتي واني غرتي اني خبا إسا في دو هنجرتو نمني خبا تاو غرتي ني أمنا واحد دولات لقياما نما توكو نما غرتي وما هندان غرتي سفكاتتا وما وانتا كتكارو غاميتو ربين حواء هاتين كنايكما إسارة أومي دوبا إيقا أومي بودتي فبابا غرتي إسار لغين غرتي ولي إذا أموتين خرتين إلمانا ماتون توف تنوه قرت أبنيارتي والهرا إلى هنغيرو أمان تنجرو تنا جيس دوبا ربي المانا واغنا سبحانه وتعالى عقلي وهم بيخو ساقنا دوبا عقلي وهم بيخو باي ساقنا غنا ونتو وانقاري لا بيخير تدلقو ونتو وانفقتو لا بيخير كيرا فقاتو وهم بيخو تقي ساقنا بين دالان وني أدان قدين تانا دوبا أمتا خينيا حالي توكو في طبيان تكتكا نموتو أكما نانو إساتي في كلين ساكاتا تخيس بددتي وهما سندوه جيرو الكلمين أما هدو نمني آدا غرتي بريدو ربدتيس آدو ما بريدو سنكالك كيسا دوبا نمني آدا فقطو تكرر قدتي آدو مفقطو سنكالك كيسا دوبا آدان المين ما بافتو يرو ما تكاليه دفرا دبتي وان غاري دامتي وان المين ما أمي وان تيفجيج هنقم فيتيو تاتو قما أنا إساتي في فرق إساء أنا أكبرت كما نور دوبا كان ربين والكتما المنا ما كان هند جدو تغرتوان الكتة توتوكو إرجما ربي توكو إفرارجي أمتو ما دورة جغري هند خيستو يو إرجوهنا أفعانو ما إسان بيغني في نما إسان بيغني تيرك دوبا جرو غرتي جار صافي جارتي تانا كغارتي أداني في دوبا قرآن كيف دبتي حديث كيف تقا غارتي أرجما ربي دبتي أكا غارتي إبس دوبا أمة خينيا نتي أكا أمة غرتي أورمو داتي أورمون عادا بري إدو تكا تربين كني في تجرى دوبا عادا جرو في جرينيا جارسا في جارتي دا جرو في جرينيا جارسا في جارتي هون عادا بريدو أقاتاتي جارسا في جارتي نتوجين جراتا أبا منا هذا منا إساتنا أقاتاتي خبجيه وجنجراتو أقا إسيت ميني أقا ظلمي الدوان رتن دليني وان بريدو تكا أقا يرو ديرتو خيسا أصدي معروفا دوبا آدان سن أصو جيرم خرا قبرمان غرتي قبرمان الدادا رفتي جدو سيرودان آدا برو غرتي نمني آدا برو قبو آدا سن جدو في دودان ولا لكي سودان وان الدادا قرودان إبا الدادا رقرودان والنسان بدا رفتي دوبا آدان سن إلهن غيرو أمانتنا غيرو خانت دوبا أما اللي ما شاء الله الحمد لله يجون غاريدا وإن شكرتم لأزيدنكم وأنجب ربي أما اللي بعد يا أخي سيونا عنه أما زمن بودا خانت تشوفون وقنت جرجر يجون جرتي مالي
aadaa bareedduu fakkaatiitu jira. Jaarsaa fi jaartiin kun akka ol kabajanii naamusaan gartee wajjin itti jiraatan. Aadaa bareedduu fakkaatiitu jira. Agartee jaarsi kun imalmaanaa mataatti ol qabee jaartii isaa tana miidhee ammumaan tana fuudhee hiikee ammaas deemee tabiroo fuudhee tana ilmaan takkaabii lamarraa dhalee deemee ari'ee ammaas sana fuudhee ilmaan kana kaanichi dhalee akka magaalaadhaa kanatti waamee qaballeessu abadan baadiyyaa keessa jiraachuun ture duuba. Namni waa'ee baadiyyaadhaa beeku akka gaarii beeka duuba. Intala takka kannuudhaaf dur baadiyyaa keessatti yoo xiqqoodhaa amata 5 amata 6 warra soddaa saniif dalaguu qabda duuba. Dhiiroo maaliif akkana godhanii jettee yoo keessa gad deebitee ilaalte isa kana gabroomsuu osoo hin ta'in intala nuti itti kanninu kana akkanatti laacalloo irra laacallaawee akkanattiin irra dalagee irra laffa'ee buuza meeqaan sanitti kadhadhee waa meeqatti dalagee itti dabarse je'ee beekee akka jabeeffatu godhuudhaatitu keessa jira hojiidhaan afaaniillee itti mubatan. Duuba namtichi sana amata 5 amata 6 eega akkasitti dalageen boodatti intala tana itti kannan eegan intala tana itti kannaniin booda laala akkana jabeeffachuu malee akkana jee waan hamtuu irra dalagee tumee akka malee godhee hin hiiku. Yoo wallolanii tumuun dhuftellee abadan bakka hiikaa tana wahuma fedhee dhufa maleeniif. Laacalloo akkaataatti fidee beeka duuba. Namni kun laacalloo hoggaanii fi gartee waan takka dalagaa akka malee dalagee akkaataatti maallaqa san fide hoggaa beeku maallaqa san laallaftutti maallaqni sana biraan bahu duuba. Kanaaf aadaa bareedduu sanii ture duuba. Amma zamana boodaa kana wannummaan sanuu laaffachaa jijjiiramaa dhalaan arrumaan tana walii galanii arrumaan tana haatee jala deemtee jedhan. Baadiyyaa keessaa asitti himaa arruma jala deemtee jedhan. Jala deemtee qotti aboo fidaa ni kaa godhan. Xiqqashoo wajjin ture hiika jechuma dhageessa duuba. Xiqqashoo wajjin ture hiika jechuma dhageessa duuba. Uummata keenya wanni tuni hedduu rakkoo guddoo nuuf fidaa jirti duuba. Nuti warri as jiruu fi biyya faranjii Ameerikaas haa ta'u, Kanadaadhaas haa ta'u, Awustiraaliyaas haa ta'u, Awurooppaa biyya adda addaatis haa ta'u, biyya Afrikaa kana keessa nama jirus haa ta'u, rakkoon jaarsaa fi jaartii tuni akka gaariitti wajjin jiraachuu dhabuun tun hedduu gartee rakkoo gurguddoodha nurra fidaa jirti duuba. Kanaaf uummata keenya rakkoo kana jalaa bahuudhaaf maal nu barbaachisa? Egaa aadaa bareedduu qabnu tana gartee jallakkifnee aadaa tanaas wallaallee aadaa bareedduu amantaan islaamaa karaa bareedaa karaa nu goote kanarratti akkasi karaa san jala deemuudha gartee nu barbaachisa duuba. Kanaaf inshallah gorsi arraan tana eegallu mata dureen isaa gorsaa 20 obboleettii tiyyaaf osoo hin heeruminii dura gorsa 20 abbaan kitaabaan kanaa kaa'e rabbiin rahmata isaa godhu gorsa san inshallah arraan tana jalqabna yeroo dheertuu deemu xiqqoo inshallah wali yaadachiisaa deemna duuba. Uummata keenya abbaan kitaaba kanaa hoggaanii fi dubbatu sababaan kitaaba kana itti kaayuudhaa irra na kaase obboleettiiwwan tiyyata muslimaa yeroo hedduu barruu adda addaa na barreessanii gaafii waa'ee akkaataa haqa gartee jaarsaa fi jaartiin itti waliin jiraatan kana akka gaariitti nuu ibsi jaanii hedduu na gaggaafatanii na deddeebi'anii jedhe. Sababaa san irrattiin kitaaba kana kaayuu dirqamee jaagartee. Maaliif jennaan adaba, naamusa, akhlaaqa, islaamummaadhaa akka qabattee dubartiin akkaataa san irratti ilmoo isii gartee itti guddiftu duuba. Uummata keenya maqmaan arabaa tokko maal jaabeeytanii? Man shabba alaa shay'in shaaba alayhi. Namni waan takkarra guddate waanuma san irratti arrii baasaa jaagaltu. Waanuma san irratti arrii baasaa jaaduuba. Kanaafuu hatta hangam feeti amma ijoolleen teenya gartee talaalaata dubaraata guddattee heeruma geessee heerumtee biyya faranjiidhaa tana deeytu hatta aadaa faranjiin qabdu takka akkaataa jaarsaa jaartiin itti wajjin jiraatanii fi akkaataa ilmaan isaanii kana ittiin guddisan irraa fudhachuu yeroo dheertuu irraa fudhatu. Maaliif waan irratti hin guddatiniif jecha. Namni irra guddaa waanuma irra guddate sani
وأنا مثلا جل ديما ماله وان برو جل ديما هدوني الفات هدورة الفات تناف هدو دي أقدر تدوبا ورمنا وخينيا ورأسي خير يفرنجي ولي إندقى وجيني كتير ولفوده حاسي فوده كباسه دوبا هدورة كوكو دولا جدو جرا دوبا يا أمة خينيا والله وان تكوان نمر في كيسورة انت تلتك خاتي أمريكا را تكا كندا تا أستراليا تو بي أوروبا تساتو خاتي بيتنا دفتي غرباتكو هيرمتي إتشين باسيتي خاتي أوغادو في عروض كغاري تسي غداني هيرتي خاتي أوغادو في كبابتي واتقش مدابتي فيه خجيني إني خرا مقالا إساس سنتدو فلاني فقص ما قدو ترتدو بدير هي إني كرا دفي أسيفوني ونقودي كده ونتو مال في رقو قدو تكا في الدوبة مالي رقوني سين في الدي فلا فينو هبيا سان جردو تهي خمتتنا deebitee akka biyya dhuftee biyyaa garatee dhiira tokko ittiin baafne goote duuba akkanuma taa'utu taa'eessi duuba jarjartee jaarsa wajjii wal loltee jaarsaan goo jettee hirmaatan beeyasii mana kana jetteeni osoo naayini waanaan sitti yaadne mana ariitee ilmoota kaabilamaafaa eegalte eega mana ariitee gartee turte booda amma kaadee deebitee sheenoyti dubartiidhaanitti sheenoyti duuba eenyu as deemee sii fuudhe yoo faranjii ta'es itti taphatee biraa kuute namni fuudhuun jiru gaa deebi'ee akka nama saatii amma akkam jetteetiin intalti tuni ganaa biyya deebitee nama tokko biyya faranjiidhaa fidde abadan hin fidde kakki jiru fuudhaa hin fuudhu wanni tun rakkoo guddoo fidde gardarummaa keessa turuun kan fuudhiniif heerumtee kidhayitee biyya sanii jaarsa ariitee firraa gartee ala gabbaaftee ilmoo takkittii qabduus ilmoo takkittii sanirratti amata 10 teessuuf sodaadhaaf yoon hin fidde biyya tana hin fidde gartee duudana garii wanna nayyaa jettee wanni san rakkoo guddoo uumu jirti duuba hedduu duuba dhalaadhaa taatu umriin itti deemti duuba akka dhiiraatii miti galaa namata 45 ichi dabarraan dhaluun isiidhaa akka jabaadha duuba ummata keenya uumaa rabbiin uumirra wanni tun rakkoo guddoodha fidaa jirti duuba kanaaf ummata keenya rakkoon dhuftee tana mee akkamitti inshaallahu izni rabbiitiin قرآن ربي تيجا حديث رسوله دليل فكذا أقمت ركوتنا هنجد دنيوتي كيما وانجامو غرسة كتابة أنا خيسة قبضوبا تنافو يوني في أما ونني غرسي نيدا ونيدا خامة قضوه هيرومين اندرتي وانجامو دوبت غرسة ديدم obboleeyti tiyya osoo هيرومين اندرتي جامعة تدوري نسا heerumtee ni barbaachisu maaliif ilmoo isii sana akkasirra guddisuudhaaf طيب agartee heerumtee guddattee ilmaan si onnatee ni barbaachisu maaliif intala haboo taatuufi jira intala adaadaa taatuufi jira ni gorsiti yoo haano intaluma islaamaa hundinuu intala isiiti ni gorsiti kanaafuu karaa hundaanuu ni laalchisa dubartii hunda laalchisa heerumtee fi تهين هيرومينيس قلت ما لاجي سدوبا أما كم قرصات دي بنيجو كم قرصات دي النصيحة الأولى نصيحان قرصي درا تقفان جيجو قرصي درا تقفان obboleeytiin teenya osoo hin heerumneen duratti maal godhuu qabdi maal dalaguu qabdi waan jedhamu wanni siin dura godhuu qabdu ummata keenya dhageeffadhaa dabar wanni tu waan laaftu wanni siin waan hunda dura godhuu qabdu أصلحي ما بينك وبين الله تعالى يصلح ما بينك وبين الناس وهم تدور نتي بكتي خسار بكتي هون كوين بكتا كتي تندو هدو دبرتين تين بربان تقيوني في ما خي فودو دا خي كأمريكا جرو ككندا جرو في أستراليا جراتو إكتا إيدي هذا في أبادان فوران برباداتي انتلتا كنالالا انتلتي سنجالة النافتاتي نا بربادا جاردو سوان بردو هذا في أبادا نا بربادا كو نمني هذا في أبادا إستي آمنجرو حبو في أداداسا إيسو ما في أدير آتو نمني خنالا إستي آمنجرو إسانيس انتلا بردو انتلا ناموسا قبض انتلا غاري انتلا هرع بدو جانين انتلا سنفدنيف بردو قدامجو مال تو إراها في دورا وان بقاتنا دور
odoo rasaaniitiin naalaalaa hin ji'iniin duratti waan takka jabduudhaatiitu hafe waan irraanfatame irra hedduu nama keenyaa keessa. Bal namuma islaama ta'e hunda birattu nama keenya qofaa hin jiiniu. Irra guddaa nama islaamaa biratti. Maali wanni fayyoo jettan? Rabbii tokkicha ilma namaa kana keessaa fi gubbaa beeku kanaatiitu bakka kanatti irraanfatame duuba. Dubbiin bakki jirtu bakka kana. Akkamitti irraanfatame? Dura osoo haadha abbaa keetiin naalaadhi hin ji'iniin duratti yaa rabbii kiyya harka kee gama samiidhaa ol bante. Yaa goytaa kiyya na umte. Fedhin haadha natti umte. Goytaa kiyya fuudhuuf hin deema. Intala diin qabdu. Intala bifaan bareeddu. Intala haadhaa fi abbaa isii kabajju. Intala nama isii kabajju. Ta nama kiyya kabajju. Ta gartee ibaadaa qabdu. Ta diin irratti nallee jajjabeessu. Ta yaa rabbii kiyya ammallee ilmaan hoggaan haadhaltallee ilmaan kana diin irra naa guddifu. Ta waliin addunyaa irra jiraannee jannatallee waliin seenu. Yaa rabbii kiyya jaartii akkasiisan naa kan jettee rabbii tokkicha booyuudhaatiitu hafe duuba. Wanni tun qaa'idaa jabduu. Wallahi thumma wallahi namni rabbii tokkichaa mariyate osoo ilma namaatiin hin mariyatiin duratti abadan wanni sana abadan bakkumaan ga'e. Yoo waan gaarii taate rabbiin laafisii akka bakkaan ga'u godha waan hamtuu taate wanni tun hamtuudha jechuudha rabbiin irraa dhoorte. Bakkitti namni irra guddaan kasaare duuba bakka kana. Nama tokko maal jabeettanii waan ajaa'ibaa nama hayyu nama keenya nama Oromoo. Waan ajaa'ibaa dubbata namni kun. Manguddoon hayyummaa qabdu tuni dhaamsa ajaa'ibaa tokko dubbatti. Maal jabeeta? An utuun hin fuudhiniin duratti laa budda waa afur yoo rabbi akka jabaa kadhachuu ture jedhuuba. Ilaa hanga maatitti illee kadhachuutti hin jira. Wallahi rabbiin kadhaati yaa afuroon nabbinaaf qeebala jedhuuba. Mee dhageeffadha waan ajaa'ibaa. Waa afuriin kadhadha yaa rabbi qi. Namni kun namni inni beeku miti waan ajaa'ibaa dhageeffadhaa miti. Anuu ajaa'iba nattaate akkaataa kadhaan inni kadhate san dubbii dhugaa ta'uu isiidha. Rabbiin qeebaluu isaa waan hin ijaan arkeef jecha waan hin beeku nama ganda tokko waan taaneef jechaan waan ajaa'ibaa ta'uu bartee beekee amma isiniifillee himuu dandeenyuudha. Maal jebeeta awwa afuriin kadhadha yaa rabbii qi. Waan afuroon akkasuma naa kan jee. Namni dhuftin waan afuran tana kadhachuu qaba waan jaamu dubbate. Afuran takkata duraati. Yaa rabbii tokkicha jaartii saalih jaartii ibaadaa ta'e qabdu. Jaartii sodaa ta'e qabdu. Naa kan jee odoon hin fuudhiniin duratti akka jabaa kadhadhe jedhuuba. Akka jedhuuba. Lamada ilmoo isii kanarraa naa kannitu. Dhiiraas haa ta'u dubartiis haa taatu yaa rabbii tokkicha naa qaceelchi karaa haqaa irratti karaa diinii irratti karaa ibaadaa irratti yaa goytaa kiyya naa qaceelchi itti qoqqoogee bara guyyaa tokko qofaa miti. Nama tokko nama gartee rakkoon hoggaasa qabdu hoggaa rakkoo ilma namaa tokkaa himattu marruma takka qofatti himattee dhiisuun waan biroo. Marraa 4, 5, 10 hanga namtichi ifatu takka keessaa yeroo masirkiin jirtu kana itti deddeebita hanga namtichiif qaanfatee gartee sii kanu takka godhuudhaaf. Rabbiin tokkichinis abadan hulaa isaa duraa deemuun barbaachisu yaa ummata keenya. Amma odoon ifan yeroo dheertuu kadhachuu qabda duuba. Abadan kadhaan teessan lafan boodu. Yaa Rabbi jaartii naa kan jaartii saaliya takka lamada ilmoo isiirraa naa kan yaa Rabbi naa qaceelchi lama sadaffaanoo. Yaa Rabbi kiyya obboleeyyan kiyya wajjiin dhalanne naa qaceelchi khadiiraatii fi dhadhalaatis sadii afuraffaarratti yaa Rabbi kiyya ollaa kiyya naa qaceelchi waan afuuran kana laa budda kee kadhachuun maaliifin kadhadha jee mee dhageeffadhaa waan ajaa'ibaa. Jaartiin tamana keessaa sa'aa 24 irra guddaa waliin jiraattu yoo isiin si jallatte bakkaati halkanii guyyaa jiruun tossi bushoyi. Hoggaa karaa manaa achi garagaltee lubbuun asii geessi duuba dhiiroo irraan tana maaluma naan jetti dhiiroo akkamuma naan jetti. Takka tana lamada ilmaan kana sa'aa 24 mana kana keessa wajjin jiraatan hoggaati gamana deem jettee yoo gamas deemi hoggaati gamana deem jettee yoo gamas deeme lubbuun asii geessi dhiiroo yoom gabbee nama mataa dheeraa na faratee naggal intalli yoom gartee kana ala deemtee zinaa dalaytee diqaalaa gara fuutee naggal yaa halkanii guyyaa inni qoflu hoggaa nama keessa dhaqa lubbuun as geessi naamusatiin guddifnee mini beera yoo isiisi jallattee maal tan sadaffaan obboleeyyan dhiiroo obboleeyyan kiyya yoom nama dhawan obboleeyyan kiyya yoom akkana ta'an obboleeyyan kiyya ofiyaa waan adda addaa. Afuraffaarratti ollaa wajjiin galtu ollaan kun yoo si jallate mana kana fuutee qonyeerra kaayyattee biraan deemtu hoggaa gabbee maaliif gabbaata siin jedha hoggaa yoo isa laalte boo maaliif na laaltate ala gabbee osoo ti dalagaa rambaani ala gabbaatee na huccuu barcuma ala kaayattee ala ta'isi kana see
أكم بلدن كالسي جلا كواتا كولين كولين ديبي أولون أدعى سيرتي أوفتي لبونا سيجاي سديرو كمينتا أنا لابد المنا ما فن وان أفرنت أنا غرتي خدتشون أنا وان أفرنت أنا أكمل ربي خيا خدته دوبا ربي خيا ناك إيه بالي يجي دوبا أمتى خيا وني توان جبتو وني أفرنت أنا خدتشون الدو جبتو كيف سافو جابتي أنا أدوني فيهم فون اندورت تاك إن كالتي دلاتو أصو هنيرو من اندورت أما وني رادو بچال دي مدى لادا كبدا أمتى خيا مالك نسيها غرصة ديدم obboleeyti yaaf odoo hin heerumneen dura jee maaliif kaayee kitaaba kana afaan kitaaba kana maaliif gorsa diidam obboleeysa kiyya osoo hin fuuneen duratti maaliif hin jiin farqii guddoodhaa jira ummata keenya wal dhabiinsa guddaadhaa gidduu tana jira maali wal dhabiinsisan jennaan dhiiraa fi dhalaan tokkoo miti abadan dhiiraa fi dhalaan tokkoo miti maaliif tokkoo miti dhiiraa fi dhalaan tokkoo miti dhalaan madarasaadha jammana baroomsaa guddaadha irti qaceelurra yoo dhalaan qaceelte harka meeqantam bu'aa guddoo fiduu dandeessa. Maal jettu lamayin waliin haaduuf maal jedha yoo dhalaan qaceelte hawaasni guutuun qaceelee hawaasni guutuun kan abbaan manaa qaceele ijoolleen isiin galtee cufti qaceele namni cufti qaceele manni guutuun bareedee tolee deemaa. Kanaaf uummata keenya guddisaa keessatti dhiirarra dhalaadhatti akkaan yaaddamuudhaatiitu barbaachisaadha. Hatta sibiraa deemteellee haa heerumtu. Wanni ati guddiftee achi geessisan hormaata bareedaaf bu'aa guddaa tokko taateeti argamti duuba. Kanaaf uummata keenya gorsi duraa waa hunda dura idduu keetii fi idduu rabbii keetii tolchii. Hoggaasii fi rabbii jidduun tole gorsi duraa. Hoggaasii fi rabbii jidduun tole. Rabbii waa hunda sii laaffiseeti. Jaarsa ati heerumtu sanii sii laaffisee akka gaariitti ajjiruu bareedu akka waliin jiraatan sii godha. Gorsi duraa aslih maa baynaka wa bayna Allah. Sii fi rabbii jidduun hariiroon bareeduun haa jiraattu. Yoo sii fi rabbii jidduun hariiroon bareeduun jiraate yuslihu maa baynaka wa bayna annaasi. Baynaka wa bayna annaasi. Sii fi uumaa ilmaa jaarsa kee qofaa miti. Waanuma ilma namaa ta'e kana hunda jidduu rabbiin ni tolchaa jira. Kanaaf uummata keenya inshaa Allah iddoo isinitti illee reessinu. Hin eegalle torbaan dhufu inshallah eegalla Allah arraaf inshallah asuma dadhaabna warra waan dhagee kanatti fayyadamee namallee fayyadu rabbiin waa godhu obboleeyyan keenya hundaa hunda dandeessanii yaamaadha biraanis gahaadha guyyaa akka irraa inshallah daqiiqaa 30 dura amma jiru tanaan dura daqiiqaa 30 dura eegalla akkasigaa inshallah darsi yoo rabbi gorsaa guututti amma waan جدو تيتي في جدو ربي خيتي تلكي ربي جدو يوغا سيفي ربي جدو تلكي سيفي وما إساتنا هند جدو ربي نتلكي وان جامو قرصة درارة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.